Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkuma isiniin jenne viidiyoo haarawaan dhufnee jirra. Maaliif Rabbiin samii fi dachii akkasumas waan isii jidduu jiru guyyaa tan jaha keessatti uume? Maaliif kun fayakun je'ee hin uumin? Qur'aana keessatti aayatoonni habbaan 7 Rabbiin samii fi dachii guyyaa 6 keessatti uumuu nu garsiisan. Aayatoonni san suuraalee tanniin keessatti argaman. Suuraa A'raaf aayata 53 hanga 54, Suuraa Yuunus aayata 2 hanga 3, Suuraa Huud aayata 6 hanga 7, Furqaan aayata 58 hanga 59, Suuraa Sajdaa aayata 3 hanga 4, Suuraa Qaaf 37 irraa hanga 38, Suuraa Hadiid aayata 3 irraa hanga 4 jiddutti samii fi dachii akkasumas waan isii jidduu jiraa guyyoottan jaha keessatti uumuu nu garsiisa. Nuuf ibsa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Garuu Suuraa. Fussilat keessatti akkana jechuun dubbata. Qul a'innakum latakfuruuna billadhii khalaqal arda fii yawmayni wataj'aluuna lahu andaadan dhaalika rabbul aalamiin. Rabbiin as suuraa tana keessatti aayata kana keessatti dachii guyya lamatti uumuu nu garsiisa. Akka ulamaa'in jettutti Rabbiin samii fi dachii guyyoottan jaha keessatti uuman ja'an. Akkasumaas Rabbiin Qur'aana keessatti ifaan nu garsiisee jira. Duba hoo aayanni kun guyya 2 keessatti uuma ja'a akkam kan ja'u wajjiin laalla inshaa Allah. Aayanni dachii guyya 2 keessatti uuma ja'u kun dhuguma samii guyya 2 keessatti uume, dachiis guyya 2 keessatti uume, waan samii fi dachii jidduu jirus guyya 2 keessatti uume. Gija walitti daane guyya jaha nuuf kannan. Rabbiin samii fi dachii kun fayakun je'ee uumuu hin dadhabne. Garuu Rabbiin ghaybii waan beekuuf, uumaa uumuu deemu waan beekuuf gabroottan isaa obsa, sabaata, akkasumaas waan tokko itti hin jarjarree hojjachuu dhabuu nu barsiisuufi. Subhaanallah. Rabbiin uumaa dila kana uumuun itti hin ulfaatin. Anaa fi ati fadhii teenya guutuun itti hin ulfaatu. Tanaaf hundi keenya ibaadaa Rabbitti jabaannee isa haa gargaarsifannu. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Viidiyoon keenya ka guyya arraa kanuma fakkaata. Haga viidiyoo biraatiin waliin dhufnutti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.